نسأل الله أن يتقبل عن والدة حمدة الصيعري. هكذا يقتسمون فيما بينهم. وهكذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Tolchaa qoodamaa gaa. Ayyee ayyee. Rabbi barakaatti isin haa godhu. Amiin amiin. Isinillee rabbi isaa isin hadimu. آمين آمين. وهكذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Tolchaa qoodamaa. Rabbi barakaatti isin haa godhu. وهكذا. كل واحد كل زمرة تقتسم فيما بينها. Baaluma afame kana irratti shikimsaa gaa. Guddaa sirrii qabaa shikimsa. Feeti. Ka isaa asirra qoottu. Bakka kudhan godhu. وهكذا هناك أيضا. وهكذا. السلام عليكم. Qoodama jirtani? Tolchaa qoodama. Rabbi barakaatti isin haa godhu. Rabbi barakaatti isin haa godhu. اللهم بارك لهم. نسأل الله أن يتقبل عن والدة حمدة الصيعري. بسم الله الرحمن الرحيم. Godina Baalee Bahaa aanaa Gololchaa dirree Shee Huseenitti ganda Dalluu Gaalaa ziyaarree minxaafii masjidaallee afnee qur'aanallee qoonnee wayita deebinu karaan kana fakkaata. Maasha Allah, tabaarakallah. Makiinaa miti. Eh? Harreen irra deemuu hin dandeettu karaa kana makiinaa miti. Eh. Harreen irra deemuu hin dandeettu. Allahu akbar. Rakkoo guddaa qaba. Eh. Kanaaf qaamni inni ilaalu karaa kana osoo qarqarsanuu godhee akkuma gartee minxaa fi obboleessi keenya gartee rabbi isarraa haa jaalatu inni gartee masjiida kana bareechan karaa kanallee nama bareechu ka du'aa'ii goonuuf hin barbaanne. Insha Allah rabbi nu haa hiru. Wallahi karaan kun kana fakkaata bosona keessa deemaa jirra. Warra sababaa ta'ee as nu ergellee rabbi isaan irraa haa jaalatu. Rabbi isaan irraa haa jaalatu gaara keessa deemaa jirra. An duraan bara dirree Sheekh yoo jedhan lafa biqiltuun irra hin jirre diriiraa na fakkaataa ture. Amma ammoo kun yoo arginu daawwanni bosonaa fi gaara bu'aa bayii qaba. Miliyoon. Karaan akkamii? Ajaa'iba. Amma kalaas kan ijoo gaafatani. Dalluu gaalaa keessa jira. Egaa karaan hedduu ulfaataadha. Cinqamnee haaluma kana siniree makiinaan akka miilli namaa deemutti ammoo deemti. Warroota makiinaa tana sheeka keenya Sheekh Muhammad Amiin Ibite Rabbi isin irraa haa jaalatu. Karaan kana fakkaataa hedduu ulfaataa hedduu cinqaadhaa kana osoo agarra. Akka addunyaan du'aayii gootuuf Sheek Sa'aad warra konkolaataa kana biteef share godhaa gartee miidiyaan hundi argee du'aayii haa godhanii fi garee Abu Hajaraadhaan hoogganamu warra khayrii dalaguudhaan beekame warra yatiima gargaaru warra masjiida ijaaru warra madrasaa ijaaru warra gartee hongee irratti illee hirmaatee ummata keenya barana beela waliin baafne kulli isaanii jazaa rabbi isaanii haa kafalu jenna. Waan kana ummanni hundi argee du'aayii akka godhuuf ummata hunda biraan nu ga'a. Sheekni keenya Sheekh Jamaal Kubbaayyoo nama ifaajee diinaa qabu isin. Makiinaa tana namatu bitee harka nu kaa'e. Khayriin dalagaa jedhanii ijoollee mateen dha biyya alaati. Wallaahi billaahi ijoollee mateen ijoollee Oromoo alaa bitanii deemaa jedhanii gara barbaadan nuun jedhan. Nullee rabbi nu waffaqee makiinaa jajjaba bitanne. Makiinaan tun kun amma qilee akka isin baantan harreen deemuu hin dandeenye. هذه صدقة لحم ذبحنا بثور كبير صدقة عن عبيد الله. هكذا قمنا بتوزيع هذا اللحم على هؤلاء الفقراء والمساكين والمحاويج. Sagalillee miti. Nama kudhanii lakkaa qoofne deema nagaa. هذه الزمرة تتكون من 10 أسرة وستقتسم هذا اللحم. Fiimaa bayn foon bu'e bu'e foon bu'e bu'e asiin foon isin jalaa bu'e gara jala qaba jala jala qaba. لحم كبير يعني بارك الله فيك أكثر من 10 كيلو أو يساوي 10 كيلو. كل واحد إن شاء الله، كل أسرة ستأخذ يعني كيلو واحد بإذن الله تعالى. سينال كل أسرة من أسر هذه القرية كيلو من اللحم، وعلى هذا يكون استفاد من هذا اللحم بارك الله فيك ما يقارب 150 نسمة أو أكثر من ذلك. دفع دفع كل واحد أو كل زمرة تأتي يعني مكونة من 10 أسرة يعني. كل زمرة تأتي مكونة من 10 أسرة يعني. دفع جمال. Nama 10 ergi jamaa 10 ka'ee. Jeelaan. Qoya eeggadhaa jiru. Qoy dubartoonni duubatti eegaa, dhiirri haa fuudhani. Kootu Jamaal fuudha. Kun hin fuutu iyyuu. Hin fuutu abboo, maalitti na hixasi? Nama 10 as ergi. Nama 10. Deema. وهكذا. Nama 10 waama, nama 10, nama 10. Achi gadi deemaa qoodamaa duuba. Jala qabadhu, jala qabadhu. Jala qabadhu bee. هذه أيضا زمرة جديدة الآن يختصمون فيما بينها. نسأل الله أن يتقبل أن والدة حمدة الصيعري، وقد نال إن شاء الله بإذن الله تعالى من صدقتها ولحمها بإذن الله تعالى أكثر من 150 نسمة بإذن الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. Godina Baalee Bahaa, aanaa Gololchaa, dirree Sheekh Huseenitti, ganda Dalluu Gaalaa ziyaarree, minxaafii masjidaallee afnee, qur'aanallee qoonnee wayita deebinu karaan kana fakkaata. Maasha Allah, tabaarakallah. Makiinaa miti. Eh? Harreen irra deemuu hin dandeettu karaa kana, makiinaa miti. Harreen irra deemuu hin dandeettu. Allahu akbar. Rakkoo guddaa qaba. Kanaaf qaamni inni ilaalu karaa kana osoo qarqarsa nu godhee, akkuma gartee minxaa fi obboleessi keenya gartee rabbi isarraa haa jaalatu inni gartee masjiida kana bareechat, karaa kanallee nama bareechu ka du'aa'ii goonuuf hin barbaanne. Insha Allah rabbi nu haa hiru. Wallahi karaan kun kana fakkaata, bosona keessa deemaa jirra. Warra sababaa ta'ee as nu ergellee rabbi isaan irraa haa jaalatu. Rabbi isaan irraa haa jaalatu, gaara keessa deemaa jirra. An duraan bara dirree Sheekh Hussein yoo jedhan lafa biqiltuun irra hin jirre diriiraa na fakkaataa ture. Amma ammoo kun yoo arginu daawwanni bosonaa fi gaara bu'aa bayii qaba. Miliyoon karaan akkami? Ajaa'iba. Karaa amma kalaas kan ijoo gaafatan. Dalluu gaalaa keessa jira. Egaa jirra, karaan hedduu ulfaataadha. Gammoojjii hin qabne haaluma kana. Siniree makiinaan akka miilli namaa deemutti ammoo deemti. Warroota makiinaa tana sheeka keenya Sheekh Muhammad Amiin ibite rabbi isa irraa haa jaalatu. Karaan kana fakkaataa, hedduu ulfaataa, hedduu xiqqaadhaa kun osoo agarru. Akka addunyaan du'aayii gootuuf Sheek Sa'aad warra konkolaataa kana biteef share godhaa, gartee miidiyaan hundi argee du'aayii haa godhanii fi garee Abu Hajaraadhaan hoogganamu, warra khayrii dalaguudhaan beekame, warra yatiima gargaaru, warra masjiida ijaaru, warra madrasaa ijaaru, warra gartee hongee irratti illee hirmaatee ummata keenya barana beela waliin baafne, kulli isaanii jazaa Rabbi isaanii haa kafalu jenna. Waan kana ummanni hundi argee du'aayii akka godhuuf ummata hunda biraan nu ga'a. Sheekni keenya Sheekh Jamaal Kubbaayyoo nama ifaajee diinaa qabu, isin makiinaa tana namatu bitee harka nu kaa'e. Khayriin dalagaa jedhanii ijoollee mateen dha biyya alaati. Wallaahi billaahi, ijoollee mateen, ijoollee Oromoo alaa bitanii deemaa jedhanii gara barbaadan nuun jedhan. Nullee Rabbi nu waffaqee makiinaa jajjaba bitanne. Makiinaan tun kun amma qilee akka isin baantan harreen deemuu hin dandeenye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri جماعة الخير bakka jirtanitti Rabbi warri Abu Hajaraadhaan hoogganamu. Abu Hajaraadhaan hoogganamu, akka haadha bariisaa nama hedduu jira. Obboleewwan keenya warra khayrii dalaydan, xayyaaraan tun teessanii ka isin ammootu khidmaa diinii islaamaatiif bittanii, khidmaan diinii islaamaa bakka takka hin hafne. Dirree Sheekana Hussein illee dhayte akkasitti quba qabaadha. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Kutaa Oromiyaa guutuu, alhamdulillah, warri hojjate من عمل صالحا فلنفسه. Warri bittan ofumaa fi lubbuu teessaniif bitattanii ajriin isinii yaa jira. Bakkuma teettanitti deposit godhataa jirtanii akkaawuntii Rabbii irratti isinii galaa jira. Konkolaataan teessan kunuu waggaa 1 fi ji'a 1 lakkoofsiftee jirti. Ramadaan waggaa taree bitame haga ammaatti tajaajila kennaa jirti. Ammallee Rabbiin umrii dheertuu isiidhaaf kennee ajrii sawaaba guddaa Rabbi isinii haa kennu. Amma godina Baalee Bahaa, aanaa Gololchaa, ganda Kajawaa jedhamu jirra. Bullaallaa Kajawaa Qur'aana Rabbii qooduu fi minxaafii masjiidaa feenee deemaa jirra. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi ikhlaasa nu maraafuu haa kennu. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ulamaa gugurdaa feetee deemaa jirti makiinaan. Sheeka keenya Sheek Jamaal Kubbaayyoo. Sheek Saad Aliyyi. Warra hin beeyneef nama waggaa 20 ol Waggaa 20 ol halqaa qaraasisan. Allahu akbar. Halqaa kitaabaa. Kunoo isaan illee jamaa keenya warra majlisa, warra aqiidaa sahiha saliima. Halqaa qaban. Akkana wallahi warra halqaa qaraasisulleedha. Achi siqaa, achi siqaa. Achi siqaame. Alhamdulillah rabbil alamin. Aywa. Kun ammallee Qur'aana feetee deemaa jirti. Minxaafi illee gubbaaf keessa illee jira. Warri biyyaa salaamatti kaa nagaa nu ta'a. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Bishaan. Itti fufaa jirra jechuudha. Eessatti gorree salaan? Eh? Masjiiduma wayii nu ilaala. Yookaan masjida karaa gubbaa jedhedha. Masjida sanii salaan dhokuu gaara kanarraa gabbuun.